si jaalatta. Maal jechuudha? Wayyoo ani leencaan hin heeruma moo? Inshallah leencaa miti qurxummii jiru kan inni si gurgurachuu barbaadan xabbasheef. Manatti hafuu barbaada namni hundi si biraa wal fuudhe. Haa wal fuudhan kaa. Hay. Ani Bakka dilas heerumuu marma qabda kaa. Umriin kiyya hin dhumne dilas. Ara dilas Bomboliinoo naa kenna. Hay dilas mara hin jenne. Bomboliinoo. Bomboliinoo. Ay. Maafi Jiraatanii aawaa ol darbaa jedhan gaa. Akkas Abootaa jedhanii mingootaan bomboliinoo minaamin laa ilaaha illallah asli. Ilillii kuura namni bira. Waan kudhanii Thank you. waan Galatooma. kudhanii. Thank you. Speed challenge baname. Inni ilillii afurtu afur ilillii afurtu afur ilillii afur ilillii afur ilillii afur sadii takka takka takka. Ilillii takkaaf ilillii takkaaf dabilee nu tore wallah. Awwale Thank you so much. thank you Galatooma. Oromiyaa Abdurrahman. Ilillii takkaaf dabilee nu tore bannaa yaa taasisa. Soda. Wayne. Fu'aad. Kai adabbii fuudhu bannaati. Maali adabbiin? Taaptaapuma godhaa mee warri as jala jirtan koppii link godhaa. Mee taappii godha Ishii jabadha. Taaptaapiin kennaan 3 miliyoona seenuu qaba. 500,000 qofaan dhufe taappii godha hundi keessa. Hundi keessa yeroo sadi silkii tuttuqa. 500,000 naafu ta'an immoo adabbiin kiyya maali? 3 miliyoona Adabbiin seenaa taappii godha hundi keessa. 3 miliyoona. 3 miliyoona seenaa taappii godha copy link. Adabbiin anaas simoo jira maal maaliif natti himta adabbii silaa? 3 miliyoona guunnaa taappii godha. Hundi keessa. Sitti ho'aara. Ar ee asii. Hin geettee bar maan heerumna illee gabbara nyaadha. Lakki oowwa duniyaatu jira malee oowwa mataa kiyyaati miti bara. No dubartii yoo geette akkanuma hin ho'a. Eh? Habiibti. Amma si mukayyafaa miti inshallah osoo baradoobeetii si gubbatti hidhaniin dhageettu barsitti ho'eera bakka. Araa isin rabbii sodaadhu. Hayi maal taatee rabbi jeeti. Subhaanallah wa ta'ala. Icci. Mee taap taap godhaa isin. Dhugaa ho'a duniyaatu jira jetti ijoollee ta gubatte. Ho'a duniyaatu jira ree. Ijoolleen akkas jedhani dhuguma. Ani waan makiin heeruma geettite. Si moo'edhee egaa. Waan jabaan nama waan ta'e lakki haadha taaptaabi. Miskiinnan taaptaabi. Kana amma mo'atu. Miskiinnan taaptaabi walitti qabi. Hin adabamtu ree? Onnee lama namni naa kennu akkamii dhabame amma. Hin adabamtu? Azinyaallo hin daandi dooktar wallahi. Iskuyyee jirta? Taappii godha hundi keessa. Seenaa dalagaa amma. 3 miliyoona seenuu qabdaniif seenaa dalagaa taappii godha hundi keessa namni. Baay'ee ijoolleen kiyya hin dadhaba wallahi sa'aatii meeqa taap godhaa jira wallahi sa'a 3 guutuu. Thank you so much. Yenee miskiinochi. Sa'a 3 guutuu taap godhaa jirtan yenee miskiinochi hin dadhabdan dhugaa qabdan bara. Dhugaa qabdan. I miss you too. Makii follow godha warri as jirtan hundi keessa. Hundi keessa. Makush كيف حالك؟ Alhamdulillah. Homaan arganne Maal? jechuun hin jiru. Raasli wannaati ta'u. Eh? Eh? Uumuun jirani? Mm. Rabbi si haa jiru. Asi Amiin. hin dhabne. Sigaa akka nama dhabee maa nama goota rabbi jeetaa rawuu subhaanallah. Jechuun amma ati onlaayinii irratti fixinxiroo wal gootanii minaamin heerumuu feetamoo kabajaan yoo manguddoo nutti ergatan heerumuu feeta. Fedhii kee baruu barbaadetti dhiironni baay'een fedhii intalateetti walaal naan ji'aa jiran. Ana mushaayiza miidiyaa maalish. Lafarratti heerumuu barbaadda? Hmm? Yes. Tulee koo mangisti taappi godha. Dhiira akkamitti heerumuu barbaadda? Malaaxadha moo guutuutti? Biraa dhiisii asii kun gizumaa heerumee argitanii. Himachuun Jechuun fedhaan filannoo kee yoo dhagaye warri dhiirota itti haa qophaa'uuf kan hundi si jaalachuurra. Laa laa. Eh? Laa laa laa. Namummaan isaa guutuma hir'ina waan qabu qaama sirba yeroo tokko dhaggeeffatte. Sirraan dhagee amma gana. Eshi dhaggeeffadhu sirba san sarchii godhe. Si fayyada. Hayyee. Eshi Ati naan ergitu teelegiraamaan. Double no guys. No online irratti hin dhaggeeffatin TikTok irraa dhaaban akka kaan kaanuyyuu osuma sirba as hin dhaggeeffatin ijaa ofirraa gubde. Natti gurgurii. Eenyu natti gurgurii jedhu kun? Qeerroo. Laa laa. Hin dandeettu ati gatiin isii guddiidha. Hin dandeettu ati jaartii qabda la qeerroo. Masaanuun feetu makii. Masaanuun feetu makii. Eh. Maa marakoo. Shari'aan haga furiiti. Akka itti jaaladhuu fi akka itti jibbudha. Akkamitti jaalatta? Masaanuu fakkeenyaaf rakkoo mataa kiyyaatiin yoo ani mataa kiyyarra fudhachuu barbaadu yoo dubartiin takka yaa dhaluu hin dandeenye dhaluu hin dandeessu taanaan isa ni jaalatti taanaan innis ni jaalatti taanaan dirqama miira isii qofa eegdee yoo kan deemtu taate rakkoodha. Hayyameetifin akka biraa fuudhee ilmoo dhalu godhuu qaba. Sana ni hayyama jechuudha. Dhukkuba mataa kiyyaatiin rakkoo mataa kiyyaatiin yoo ta'e ni hayyama. Garuu sinfinnaa kiyyaan dadhabina kiyyaan narratti yoo ka fuudhu ta'e garuu sunis rakkoon kiyya akkuma ta'e jiraate yoo garuu baalagee ta'e osoo ani waan hunda guuteef jiru deemee kan fuudhu ta'e hin dhiisu ani. Amma ati fakkeenyaaf tama irratti furame immoo maaliif jennaan yoo akkas ilaalu akka ilmoo tiyya si beekuu takkatti jaarsi kee miskiina fedhe yoo taate sirratti ni fuudha. Maaliif jeeka? Laa ilaaha illallah. ይሄ የተረገመ ነው። Asli na waan akkanaa kana naaf hin yaadiin maal taateeti ati silaa. No, no, xiinxalutti jira bara ammaa kana. Xiinxaliin fedhu annaan xiinxaliin haye. Ani waan naa xiinxalan kun naan ta'u ani duraan anumarra bu'aa gisee hundaa'u. Ni kuftee hojii namni lafumatti hin kufaa oolaan hin fedhu. Haye. No, amma osoo Aashittii fi Hamzaan waliin fuudhin duraayyuu waa'ee jaraa kana xiinxali naan jedhanii xiinxalaa ture beektaa? Waan an xiinxalaa ture waan ta'e jira waan ganallee uummanni arguu jira beektaa? Oromiyaa koo thank you. Amma waa'ee kee kan illee akka nama Beekumsi taphachaa jira. Amma wal qixa. Kana amma moo'ete garuu ni adaba. Okay? No as biratti waan faamilii minaamin hin dalagu sin adabaan. Tokko tokko wal moone bar. Eeka amma kan dhumaa kana yoon ammoo isin adabaan. Maal mooyuuf na mooyuu maalitti beektanii ani mana jajjabaan na bira jira bar. Mee haal ni laalla kaa. Hayi. Guys tokko tokko wal moone amma abbaa amma mo'ate adaba. Amma waa'ee kee kana haa xiinxalu xiqqoo sillee bareeda hin qabata. Xiinxaliin yaa nama narraa xiinxalu hin jaaladhu. Hayi. Konfidensii hin qabdu ati qabsooftuudhaa miti. Konfidensii qabaadhullee xiinxala fofokkotaa narraa hin xiinxaliin. Xiinxala bareedaa xiinxala jiddu galeessa si xiinxala homaa nutti. Yaa? Xiinxali. Ati hamma waa takka dhiiftutti jaarsi sirratti hin fuudha. Ka jaarsi sirratti hin fuudhe ati waa lama haga dhiiftutti jaarsi sirratti hin fuudha. Jaarsi ka sirratti hin fuune yoo waan lama dhiifte. Maali fakkeenyaaf? Inni tokko hin jarjarta. Dhiirri jaartii tasgabbooftuu barbaada. Ani kan hin jiru ati dhaggeeffadhu kan hin jarjaru haala qabsootii fi haala waliigaliinsaati malee kan jaarsaa maaliif beekti ati jarjaruu kiyya? Maaliif beekti amalli namni saahibaaf kennu fi jaarsaaf kennu tokko miti amalli haadhaaf kennu fi ijoollee alatti kennu tokko miti maaliif beekti ati? Asliistee Tokko waan kan. ta'e hin Lammaffaa. Laa hin xiinxalin narraa hin hafu narraa hafu jaarsa kiyya naanisi. Narratti hin xiinxalin asli please hin fedhu natti xiinxalin hundi. Hin xiinxalin ati anatti hin ta'e. Hin jarjarta. Maal Guys, qabu? Jarjaraan oowwaadha bareedaadha. Guys, lamaani lamaani amma yoo moonee adabna guys. Amma yoo moonee adabna bannaa taatu. Itti guuti halkan. Isin dabilii guutaa ka akka itti guutu yoo barbaaddan. Kunoo hidhatanii na garafuu eegalanii ibiddoo kiyya thank you. Ibiddoo gargaaraa durriyyeen achi hidhatu eegalte yaa rabbii kiyya. Uff, Intala taraan kanumaa hojii taphatu dide. Takkatu isin dhufti hidhatee achi as nama garafa wadalloo. Guys, 500 nu dursaa itti bannaa taachuu dabiliin hin dhumne nu bira. Ibiddoo naa gargaaraa guys ka adabbiiti ta'a. Dabiliin hin dhumne shabaab. Shabaab. Yaa shabaab. Yaa shabaab. Ibiddoo koo. Uuuu. Thank you very much. I love you. Mana kana Ibiddoo. 15,000 galchaa. Joote. 15,000 amma galchaa dafaati. Oromiyaa Fashion. 15,000 galchaa namni 200,000 dhiisan tun makkii follow godhadha. Kana booda Moonee laayifii jireenya tiktookii kanaan na makkii follow argattan. godhadha. Laayifii yoo bade isin asirraa na argattan. Gurraachaan faantuu guddaa sarchi godhaa turte koomentii jetti makiin laayiviin jirtu jedhaa turan guddaa sarchi godhan. Ee kanaan hin jire. Hin beekan namni hedduun kana hin beeku bara. Asli hirriba nu dhoorgitanii warri jaartii qabdan jaartii teessan amma dhaaciciisan alaala warri jaartii qabdan maal ishee lamaffaa nutti himii yoomuu yadha isinitti himaa qo'aati yaafuu nafsee natti dhufte qeerrooki. Eliyaas akkaawuntiin kan hin gubate. Keekii qopheessi fiilmii kiyya kana 400,000 kabajna irra deebiidhaan. Wanni kabajanni badaadhii sirraa hafu asliyyee. Haa badu deem. Wacii ati baaftee wanni badalee rakkoon qabu. Gaayis taayimingii naa eegaa wal qabne. Simarraa birriin haa baatu malee akkaawuntii kiyya yaadiin haa dhoku. Fidi kottu. Gaayis numa waddi. Makii nagaa jedha tokko na jedha. Ishtarii barreessiif sin argitu koomentii kee. Akka ati natti himtu fireen itti himireeti. Ayyaansa. Ayyaana moo ayyaansa. Achi tarii barreessiif bakka qubee maasan gattuqii tarkaanfadhu. Makiin nagaa qabdi. Kun argaa jirtu geemii taphataa jirti. Na adabuu butaaraa jirti. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sitti Guys. waa jira ee. Taphii godhame. Suuraa piroofaayila keetii jijjiiradhu maaliif jijjiiradha? Laa hin jijjiiradhu. Assalaamu alaikum yaa doktar. Aliyyee thank you so much galatoom. Adabbii tokkoffaa. Adabbii tokkoffaan waan birrii hin jaalattu mi? Moo amma jaalachuu eegalte? Ibiddoo Oromiyaa Fashion Show. Thank you. Dhaggeeffadhu as. Ibiddoo Oromiyaa Asii Fashion sin Show. dhaga'u. Dhugaa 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 sin dhaga'u. Fixabshiidhaa hin qabu minaamin sin dhaga'u. Boruu gabbaastee naaf hirta anaa fi seenaa tokkoffaa adabbii tokkoffaan. Adabbii lammaffaan immoo mataan dhaabbatta. Adabbii sadaffaan immoo adabbii sadaffaan adabbii sadaffaan bishaan fiddee ifirratti naqxa jechuudha asliyyee hin jijjiiru irra busaanis hin jiru. Eessaa dhufran? Muka nyaata Afrikaa isaan. Najaatiin Afrikaa danna siisiin naan jechuu jirti. Bishaan eessaa dhufran naqa? Birrii takka Mataa nyaatan isaan. Yaa? Mataa kee gubbaa irratti guutuu jechuun guutuu. Guutuu dhagaa. Maali kun bishaan mancarooraan kanaa miti. Bishaan baay'ee miti. Hayi. Ati baali ofirratti naqxaa? Maal rakkoo qaba yoo namoota? Atillee haganuma ofitti naqa ilaandi matakkitii tan. Lakkii lakkii hin fedhu ani akkana moncororaa kanaan hin adabamuun bishaan deem guutuu fidi hoo. Isin affeeraayyee wallaahi isin affeera siif seenaa. Booru booru nu affeerta. Oromoo dhagaa wallaahi jee asli. Wallaahi laayivii waraabna boru asrii na kaase isin affeera. Yes. Bakka Garuu doolaara dhibba san siin geessu garuu bakka 300 jilee 300 isin nyaatan. No, filannoo keenyaan deemna garuu. Filannoo keetiin hin deemnu asli wallaahi wabillaahi filannoo keetiin hin deemnu. Banaa laachuu Filannoo taappii gora makiin garaa jaalatti haadha garaati miti maa. Makii haadha garaa ta'uun beektan isin taappii gora. Natti tola gabbee bashannanu garuu bikka nuti jaalanne nu geessita malee bikka ifiin feete miti. Nuti siin deema ati nu jala deemta dhumatti Ibiddoo adabbii kiyya thank you. Waan kudhanii naa kenname. Yes, Waan I kudhanii. thank you so much. Of thank you. Najaatee qophaa'e. Siif seenaa qofa. Saahiboota kiyyan ta'u. Yaala. Birrii magaalaa guutuu affeeruun qabu. Miskiina. As jirta asin. Ee as mana kee duuban jira. Siin ziyaara jeerree kun tana akka malee natti oowwee waan jiruuf dhiise. Inni oowwaarra alli. Kootu muka jalatti raayee. No, maakiin haadha garaatii miti. Yaani beekama. Aan xiqqishoo takka nyaadha. Double guys. Lamaan lamaan. Akkana naaf himi yaaboo. Guys lamaan ibannaa ta'a. Nama na beeku dhugaa dubbachuudha. Fuulli Shabaab. kee Akkaataa galatoomii. Thank you. Dabiliidha gabii. Dabiliidha guys. 15,000 galchaa follow mana kanaa guys. Follow waraabee. Amma 14,500 jira. Amma 15,000. Nama hedduu follow na godhe amma. Ibiddoo koo mangisti ibiddoo kiyya rabbiin duniyaa dhama qabee haa kennu goota. Thank you very much. Kaika. Qoy gaa. Maali adabbii best of three miti? Simona ka best of three miti best of five. Laa. Guys, hundi keessan taaphii godha. Soddaan kiyya kun top irra taa'aara. Moo'atamne moo'atamne timing timing nu moote achi. Simmoo dhugaa namni hin jiru na biraan hin yaadin. Okay. Amma takkaatu hafe yoo takkitti kana moote bakka. Ibiddoo mangistii galatoom. Hundi keessan ibiddoo follow naa godha. Asiin soddalleen top irra jiranii follow godha soddaan sodaadha. Sule. Ilmaan Oromootiif sagalee ta'uu kan ta'u jira, ta'u jira, uummata Oromoodhaa ta'u jira. Facebook irratti deema, sagaleen asiraa miti. Facebook irra faayidaa qaba. Liif seenuu maaliif dhiistaa? Kun dhufee bara. Busy waan hin ta'eef xiqqishoo busydha. Jaalalatti qabee badeenyaa hin dhuguma. Asli maaluma waan jaalalaan na qabee bade. Subhaanallah wa ta'ala. Nama jechuun warra commentiitu jedhaa jira bara. Makii jaalala qabee badee yaa jira. Wara Jaalalli yoo na qabe na qabe an TikTok irra taa'ee ibiddoo follow naa godhaa, namni kumaa dhibba lamaa fi hundi keessan ibiddoo follow godhaa. Follow godhaa mee. Nama 2500 qabaa, follow godhaa. Hundi keessan follow godhaa. Irraa jijjiiraa lakkoofsa ibiddoodha. Ay, thank you so much. Hundi keessan ibiddoo follow godhaa. Eenyurraati qabee baddee hoo? Asli jaalalaan na qabee badee hin jenne an. Busy ta'ee Warra commentiitu jira bar, dhugaadha akkas jedhani. Warri commentii anaatu if anaatu if beeka malee namni ana beekuu danda'u. Yoon ani isin hin jee malee na beekuu hin dandeessan bara. Jechuun fuula keessa akkatti yoo si ilaalan nama jaalala qabe fakkaata. Himi dhugaa jiru dho'isi. Jaalalti yoo na qabees ni himaadha, rakkoon qabu bara. Garuu jaalalti Ni madhaadha. Eh, Eenyuun jaalatte ni himama sanuu ishee. Yaa Rabbi, asli ni beektaa miti, busy ta'eet ni beektaa bar, maaliif Hin akkana beeku. gaafata? Lakki, dhiifama, hin beeku. Hin beeku. Innaa lillahi. Guys, onnee diimtuu kudha takka. Fingarari takka. Ani hin beeku, himi. Himi ka. Arran si qabee jaa tokko. Arran si arke inshaallah. Hmm? Dabe. Amma yoo moonee adamne irra deebiidha. Nandini dubbiitiyyaa nallee yakkini garaa kiyyaa kan barbaade yaatti dhabe. Obsaan Jirta jirta asii an barbaade, an barbaade yes dhabe. Guys, double. Jirta asii kiyyaa. Thank you Waaqiliyye, thank you, thank you, galatoom. Lubbu numa jirta maakitiyya. Numa jira yaa lubbuu koo. Nin jira wallaahi. Doo follow godhe ibiddoo koo. Ibiddoo follow naa godhaa hundi keessan. Abbaa kee kan Rabbiin duniyaa dhuma qabne itti haa kennu mangistii kiyya. Tap godhaa hundi keessan. Abbaa ati abbaa maa jettaani warri naan tan baay'isawwee, haadhaaf abbaan kiyya TikTokii ni fayyadaman, wallaahi wabillaahi. Gizeen abbaa ja'uunis ni dhaga'an. Asliin warra kiyya, abbaa kiyya, ummaa tiyya nama beeku, okay? Nama ummaan tiyya biyya tan keessa hadaraa jetteen. Isinii galee miti, isin yoon jeen isin na arsiin, abbaan kiyyaa hoon aarre. Haa ina dhibaa baran. Commentii jalatti maal jedha uummanni? An barbaade yaassi dhabe, garam jirta? Ayii ayii ayii, maakii miira keessaa bahe. Ara miira keessa hin jiru. Mooyatan bakka amma yaa rabbii kiyya. Keessaa bahe jechuun bar, miira keessa seenuu jechuun bar, Oromoo koo isin garsiisuu mee namni miira keessa akka itti seenu, oh my goodness, hin beektani barustanii miira miira jettan bar. Seeni nu garsiisime baruu barbaanna. Eh? Seeni. Miira keessa seeni nu garsiisi. Ii, Mooyatamne hin jee hin jenne baraan. Akkasiin jee san. Hayi maakii. Useen qabaa xaraa baraan innis takka takka ayii. Akkasiin jee Oromoo. Hin jenne jaha. Waalaikum salaam, eessatti baddee aran hin jira Oromoo kun, laa ilaaha illallah. Akka na barbaaddanii dachii sosoostan takkatti maal jalaa boochan kun yoom na barbaaddan, naa hin barbaanne yaa Oromoo kiyya dhiisaa gaa. In sobanii bar. Akka boo'ee Anaa namni tokko fakkii keessa badde naan hin jenne kuno. Galgala kana 5,000, 6,000, 4,000 na bira turan. Amma gaa amma gaa kan dhumaa. Wallaahi Yaa Rabbi nama sin bakka barbaanne. nuuf hin Warri na subhaanallah. barbaadan dhugaa ta'uu danda'a. Nama footoo kiyya maxxansuu danda'a. Nama maxxansee argeen jira Fooziyaa micoo Fooziyaa jedhamtu takka micoo biiftuu Arsii jedhamtu. Isin argeen jira dhugaa thank you so much galatooma. Yoon isin arge as jalatti isin galateeffadha. Guys, hundi keessan taappii godhaa. Warri as jirtan makkii follow godhaa 15,000 galcha. Mee wanni dooktar Jawsan itti bane inta yaa dooktar Silkii tirfii ofirraan qabu. Silkii seenaa. Silkii seenaan kanatti galcha dhabne qaata soqaan. Wallahi. Kan ummu seenaa hojii. Viidiyoo daawwachaa dhufee sirba sana. Sirba samu wallahi siif hin hojjedha. An takka suuraa namarraa hojjedhee hin beeku. Siif garuu hin hojjedha. Yaa Yoom dooktar hojjette? jedhe. Ati faaxaansii Suudaanii kana hin beekta bee. Morma kana kana. Suudaan akkamittiin hin beekne siif hojjedha dhugaa. Siif hojjedha ishii wallaahi siif hojjedha. Alarraa siif hundee. Yaa bowaa si gaafadhu Ameerikaan eegal. Ee gaafadhu. 40 namni qabu jira. Shabaab 40 namni qabu hin jirtani. Aqiloo koo thank you. Taappii Fatiyee godhuu qabdanii Fiqiree jirta. 40 qabdanii isin dadhabsiisuun barbaadu tapha kana taphannaan deemee rafa. Mina caqacaqe kan naan ta'e dhugaa qabdan isinirra ture. Doktor. Okay, 15,000 guutaadha amma. 15,000 guutaanaaf. Follow godha warra jirtan bakkee bira deema hundi keessanuu deemee rafa. Walaa tap tap godhaa hin jirtanii. Kootu kootu jennaan maal Maallaqa malee ani baranii baase yaadeeti wallaahi si yaadeen dhufe malee anuu hin baamma. Si mo'edhe. Haaqiniyye galatoomi dhugaa thank you so much. Walirraa fagaanne kunoo dugdaa garaa taanii natti dhiistee seenaa garaan baanii achi guntiin kee dhabame. Mana kana gisee dhuftan tiktaakiin kun akka hin gubanneef kooppii linkii gochuu hin irraanfatinaa. Gonkumatu hin irraanfatinaa. That's it. Bakka akka tiktaakiin diinni nurratti hin gubneef isin copy link godhaa warri na jaalattan akka naan badu warri hin barbaanne copy linkuma qofa godhaa. Tap tap irraa copy linkatu bareeda. Fi Balee. Seenaan ni rafte. Anuu ganama ka'ee irra qabeera. Ayi. Birri Itoophiyaa 1 million siif kenna makiina buusisi. Hin turtayyi wallahi dafi ergi. Ameerikaan eegal. Maaliin si Tokkoon miliyoona birri Itoophiyaa miliyoona siif kenna yaada? makiinatti fuudhan jedha. Kun haaraa wa'ee kun.